Dhom'achiise. Guyyaan kuni guyyaa sahaabaan na duraa dhuman sanirra guyyaa kanaan na jabaatee jedhan. Akki ormi sun irra dalage. Akki itti gandi sun isa simate. Akka santu ulfaataa ture. Uf duuba deebi'eetiin deemee jedhan. Anaa yaanni na jiru jedhan. Hin bayfanne jedhan qarna tha'aalib bakka jedhan hoggaa ga'ee hin bayfadhe jedhan. Kiiloomeetira 35 Xaa'if irraa gara Makkaa as dhufan. Karaa kanarratti qarna sa'aalib kana wayita ga'u bayfadhe jedhan. Ufumaa hin beekne kiiloomeetira 35 kana odoo uf hin beekin deeme Nabi sallallahu alaihi wasallam. Garamiin deemaan beeku numa deema malee maaliif hin deemallee hin beeku. Masii galee Guyyaa kana guyyaan jabaan na mudate guyyaa kana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oduma isaan rakkoo tana keessa jiran mee dubbii Rabbii qajeeloo dhaggeeffadhu. Rabbi namaan nama gata malee Rabbiin sin gatu. Namaa si dagata malee Rabbiin gabricha isaan dagatu. Wanni sirra jiru dhuguma saniin gabricha Rabbii ta'uu. Yoo dhugumaan gabricha Rabbii taate Rabbiin sin dagatu abadan. Yeroo akka malee ati rakkatte hunda Rabbi si wajji jira. Akkanas samii keessa gara samii ol laalee duumessi tokko narratti gaaddisaawee jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biyya gammoojjiitti biyyi tun biyya duumessaawuu qabduu mi beek. Biyya tana beeytaati biyya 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 Makkaa jechuun. Yoo samiin siituu guyyaa kam duumessa garti Allahu alamii beek. Duumessi narra dhufee jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duumessa narra dhufe kana hoggaan ol laale duumessa kana mataa kiyya gubbatti arge duumessa kana keessa Jibriili jira jedhu. Assalaamu alaikum jedhe Jibriil. Alaikum salaam. Muhammadoo aboo Rabbiin nu erge sitti. Rabbiin waan ummanni kan keessiin je'es dhagaye. Dhaggeeffadhu mee dubbii kana. Gizee garii hoggaa waa, waa dura dhaabbatu namni. Hoggaa haqa tokko moromtu, hoggaa diin tokko dura dhaabbattu Rabbiin na dhagayaa tana beekuu qabaa beeki namni. Rabbiin waan ummanni kan kee jedhe dhagaye deebisaa isaan sii kennan illee dhagaye jedhe. Haala ati keessa jirtu beeke rakkoo si mudatte olii gad si ooftu biyya kiiloomeetira dhibbaa ol miilan ati deemtu tanallee rabbi quba qaba si argee jira. Waan isaan sii deebisanillee arge. Malaayikaa gaaraa rabbiin na wajji erge hunoo na bira jira dubbisii wajji wal bara malaayikaa gaaraa rabbiin sii erge. Malaayikaan kuni Nabi Muhammad irra salaammatee ani ana malakul jibaal jedhe. Ani malaayikaa gaaraa ha gaara gaarri nu biyya teenya maaliin qotan gaara hogga buqqisuu fedhan. Maaliin qotan? Afaan Oromoon beektani? Maaliin qotanii je gaara kana? Doozaraan qotan. Masii galee malaayikaa doozaratti hin haajamne harimootumaan gaara diigu akkanuma harkaan jechuun Ani malaayikaa sanii ani qophaawaadha bataxanqaqitti dhaabbachaa jira. Amma sii galee dubbii kana haasawuu ni beektami bataxanqaq dhaabbachaa jira. Ajajuma kee fiishkaa ati afuuftu qofa eega jedha. Dhib jennaan gaara kana makkaa kanaa fi xaa'if laga kana walitti diriirsee dachii tana raaree godhaa jedhe humna akkasii qaba jedhe. Amma sii galee qub tokkorra dhaabbataa jira fiishkuma ati afuuftu eega jee. Ni beektaa afaan akkana? Fiishkuma afuufamtu eega jee. Maal jee Nabi sallallahu alaihi wasallam lakki bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man ya'budu Allaha wahdahu la yushriku bihi shay'a. Lakki gaarallee irratti hin jiysini Rabbiin gudeeda isaanii keessaa, duyda isaanii keessaa nama Rabbi gabbaru ka Rabbitti hin sharreessiifne naa ba'uu kajeela. Yoo isaan kanarrallee abdii dhabe gudeeda isaanii keessaa ilmoo isaaniitiin kajeela na duraan fixin fixuun isaan fixuun hiikaa naan qabu jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroo yeroo hamtuu beek yeroo hizaabarra innaa rifaatuudhaa Yoo wanni isaan mudate kun ulfaataa tahuudha, kiiloomeetira 35 ol odoo uf hin beekne deeman. Ati bar dachirraa dhabamsiisuu miti wanni sanii olillee yoo jiraate ni godhaa beeki namni. Akkas jedhanii. Nabiin Makka deebi'ee isaa yaanni kun itti jiru isaa Yeroo akkam ammas Makkatti adeerri isaa Abuu Xaalib jaarsi duraan Qureeshiin sababaa isaa nabi tuquu sodaate. Jaarsi guddaan Qureeshii Abuu Xaalib ka je'an du'ee jira yeroo kana keessa. Namni duraan isaan itti irkatan karoorroo irraa dhoorku ni du'e. Jaartiin haati mana isaanii Khadiijaan ta hoggaa manatti ol deebi'an sabbarsiiftu, obsisiiftu, bira dhaabbattu, abshiir jettu ni duute. Gadaan kun gadaa maal jedhaniin warra seenaa biratti caamal huzni jedhaniin gadaa gaddaa jedhaniin xiqqoo malee. Yeroo da'waan qiqiroo seente qiqiroo seente rakkoo seente namni isii gargaaru dhabame namni nama da'waa godhu kana gargaaru dhabame yeroo nabiin sallallahu alaihi wasallam saaxilaman aduwwii san nama isaanii qabsaa'u saniif saaxilaman Yeroon tuni yeroo akkasii taate. Sahaabaa isaa hanguma islaamaweeyu namarraa tiysuu dadhabanii jalatti Bilaalii fi Ammaarii fi Yaasir warri kun nabi jalatti tumaman. Guyyatti. Kanarraa dhorkuu hin dandeenye. Yeroo kana keessa ture. Yeroo silaa namni abdii muratu yeroo Israa wal Mi'raaj kun dhufe rakkoo akkanaa nabi harkaa qaba. Qureeshiin rakkoo goda qabdee hadaammiitti dhaabdee namni gogaa nyaatee lafee goggoyduu nyaatee lafarraa rakkate yeroon kun yeroo akkasii keessa turan nabi sallallahu alaihi wasallam. Dhiiroo yoomuma rakkoon tun hiikkatti yoomuma wanni kun furmaata argate halkan bariisan isaa dheeratte tun yoomuma bari'a yoomuma aduun islaamaaf baati yoomuma rabbiin diin kana nassara mataa nasrullah gizee je'an ture jechuudha. Ama 10 guutuu dubama. Yeroo kana maaltu dhufe? Taateen ajaa'ibaa taateen ajaa'ibaa wanni nama sabbarsiisu yoo'u nama obsisiisu gaddaa fi hiraarsan nabi Muhammad irraa hayxe laalaasan nabirraa hayxe sallallahu alaihi wasallam yeroo tana keessa al-Israa wal Mi'raaj kun dhufe duuba. Namni dachirraa bakka qubatu dhabe, nama tokko ka isa gargaaru dhabe, biyya keessa gad qubatee miilan gad taa'u dhabe Makkaa fi Xaa'if jidduu deemu, yeroo tana keessa Rabbi biraa gargaarsi ajaa'ibaa dhufe, Israa wal Mi'raaj wanni ja'an kun dhufe guyyaa kana keessatti beeynamaa ana naa'imun fi beeyti ummi haani oduman ani rafu mana ummi haani jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam asumaan manni uramee malaayikaan asuma itti dhufte nabi sallallahu alaihi wasallam yeroo san opereeshinii ajaa'ibaa tokko taasisanii akka imala tana wajji wal fudhatu silaa kun oksijiinatti kaayee asiin duydarra waa fe'ee achiin achi fe'ee namticha bakka akkana harkaan tuqan hin qabne kana asii ol erganii beek maal fakkaata'uu hin beektu ati miskiina wallahi amma sii galaa akkasii beek qopheessanii qophii tanaan nabi sallallahu alaihi wasallam yaabbii ajaa'ibaa ta buraaq jedhamtu fidaniifi nabi sallallahu alaihi wasallam israa'a kana godhe jechuudha. Arra tun egaa akka waan rabbiin nabiif harka galchee rakkoo fi yaada inni keessa jiru san sa Sheekh Hussein asii argama namni achi argamu jedhu. Yeroo kana yeroo hedduu nabiin rakkoo keessa jiran sallallahu alaihi wasallam akka waan rabbiin abshiir isaan je'ee rakkoo isa mudatte san irraa haffalleessuudhaaf yoo warri dachilleen si jibbe warri makkaa si jibbe yoo warri xaa'ifilleen si jibbe yoo warri kuni dhiibbaa sirra taasise warri makkaati fi warri xaa'if dhiibbaa sirra taasise Isaan keessaa bakka qubattu dhabdellee hulaan teenya sii banaadha jee Rabbiin. Dubbii tana qajeelloon laali mee ati. Warra lafaatu si jibbe malee nuti si hin jibbine jechuudha. Warra lafaatu dhiibbaa sirra godhe malee nu biratti hulaan tee banaadha. Akka waan Rabbiin nabii keenyan je'ee sallallahu alaihi wasallam caalama amma jiru kanarraa Rabbiin nabii gama samii ol baase. Akka Nabiin sallallahu alaihi wasallam yaada dabre kan abdii namatti horuu jedhanii abdii fuula dura diin kun ni nassarama ni milkaawa jettu abdii tana Rabbiin nabii keenyatti hore sallallahu alaihi wasallam. Akka waan wal'aansa rakkoo isa mudatte sanirraa wal'aanamanii ta'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Yeroon Israa'ni fi Mi'raajni kun keessatti dhufe yeroo akkamii jenna? Yeroo rakkoo tana ture jechuudha. Yeroo da'waan qiqiroo seente yoo xiqqaate. Hijiraa dura amata 3 jechuudha. Achi booda ama 3 ta'anii hijiraa bayan gara Madiinaa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hedduu abdii hamilee nabitti hore. Mee akkaataan Israa'aa kunii fi akkaataan Mi'raajaa kuni akkam? Akkamitti taateen tun, taateen tun, ta maqaa Israa'a Mi'raaj jennee yaamnu kuni taateen tun akkamitti taate? Yaquulu Allaahu tabaaraka wa ta'aalaa, Subhaana alladhii asraa bi'abdihi leylan min almasjidi alharaami ila almasjidi alaqsa alladhii baaraknaa hawlahu linuriyahu. Wanni imalti tun taasifamteefu linuriyahu min aayaatinaa. Agarsiisa dandeettii Rabbi irra waan nama qajeelchu aayaata adda addaa, hasxaalee fi alaamaa adda addaa isa agarsiisuu fi imala tana taasiseef. Rabbiin waan hamilee nama godhu, waan abdii namatti horu ijaan akka argu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qur'aanni asitti kana jee dubbata. Suuratu Najmi keessatti Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidratil muntahaa cindahaa jannatul ma'waa. Aayata hanga kana eega Israa'a keessatti waa'ee subhaana keessatti waan hangana dubbate, Suuratu Najmi keessatti waa'ee Israa'a fi Mi'raajaa kana dubbate. In huwa illaa wahyu allamahu shadiidul quwa dhuu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'laa thumma danaa fatadallaa fakaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa awhaa maa kadhaba al fu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa cinda sidratil muntaha. Suuraa sarratti Jibriil ka arge Nabi sallallahu alaihi wasallam yeroo lama ture. Takka tanarra sidratul muntaha biratti asitti Rabbi akeeke. Hadiisa Anas ibnu Maalik gabaabsinee, hadiisa kana Imaamu Bukhaariin, Imaamu Muslim hadiisa baasan, akkaataa Israa'a fi Mi'raajaa qalbiin qaceluu jala deemaa. Akkaataa Israa fi Mi'raajaa hadiisni kun lafa kaa'e. Maal jee Nabi sallallahu alaihi wasallam? Uutiitu bil an mana Ummi Haani san isaa rafuu akka reefu jennetti malaayikaan itti dhufee Israa'a kana akka deemu himaniif. Maal fidaniif? Yaabbii maqaan Buraaq jedhan fidaniif. Buraaq tana Nabiin maal jeen? Beeyladaa yoo waan tokko ka harreerra guddaa ka gaangeedhaa gadii jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkana fakkii godhan yeroo sana isaa. Buraaq wanni jedhamu suni buraaq, maqaan buraaqumaa beeku. Buraaq jedhanii suuraa fuula dubraa fakkaatu tokko ka dur mana namaa fannisan gartee. San warrumaa asii tolfatee beeku. Miskiina wallahi. Namni kun bar waan hin goone qabu beeku. Suuraa wasfiin buraaq akkasii namni jelleen hin jiru. Wanni sun jalarraa ilaa gubbaa sobaa beeku. Egalee Nabi akki jedhan, daabbatun fawqa alhimaari wa duuna albaghli jedhan. Nabi yaabbatanii deemanii bar waan sana. Harree irra guddoodha, gaangellee hin geessu, jidduu tana jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Garam fakkaatti, akkam fakkaatti, daabbaadha khalaas. Nasi galee yaabbii wahiiti. Jarjarri siidhaa miila siidhaa bakka ijji sii agartu miila keessii jedha. Xiqqo malee numa barartitti dhihaatan. Amma misaaliif as dhaabbattee hanga ijji si agartu. Yoo manneen kun jiraatuu baate ijji namaa tun hanga gartuu qabdi beeku. Hanga ijji agartu san utaalti jechuudha yeroo takkatti. Maanatu waanuma bararutti dhihaatu takka. Imalli sii imala akkasii. Imalli wal dhabduudhaa beeku. Imala namni baaskilaan yoo deeme amma asirraa gara Malkaa Jabduu. Sa'a meeqa yeroo hangamii dhaqa baaskilaa yoo deeme? Yoo motorsaayikiliin deeme yoo? Yoo makiinan deeme yoo? Yoo waan akka xayyaaraatiin deeme yoo? Waan ati deemtuntu murteessaadha. Wanni ati deemtuun imalatee gabaabsiti. Nam tokko Finfinnee asirraa makiinan deemuu yoo fedhe sa'aa 4 5 maammee deemaa oolaa isaatu beeka. Masii galee sa'aa 4 namni dhugaan fiigu sa'aa 5 kun ammoo akka miskiina sa'aa 7 8 gala. Masii galee namni xayyaaraan deeme yoo daqiiqaa 50 booda Finfinnee jira. Idan imalti waan ati imalteentu murteessaadha. Imala tana imalan Nabi sallallahu alaihi wasallam garam deeman? Masjidul Haraam irraayi yaabbatanii gara Beeytal Maqdis deeman. Yeruma gabaabatti Beeytal Maqdis gayan. Niin hidhadhee jedhan yaabbii san bakka ambiyoonni gaangeetti hidhatanii jira beekamtuun bakka san. Bakkuma ambiyaan hidhatu sanitti hidhadhee bar wanni yaabbii bar wanni bar israa'a jechuun manaamaami bar. Miskiina namaan galu gisee garii beek. Manaama yoo ta'e atuu numa deemtaa bar israa. Yoo manaama ta'e atis ni deemta. Akkana waggalaati. Manaamaa mi kun bar qaama isaaniitiin ruuhiidhaan qaamaan yaabbatanii deemanii bar. Bakka ambiyaan hidhattutti hidhadhee masjida seenee rakaa lama salaate jedhan. Achitti Jibriil weelkaa lama na fide jedhan qodaa saamsamee jiru. Qodaa saamsamaa ka qadaadame ashagame hin jeniini. Ee kanarra beeyta. Ashagame kana qodaa lama na dura kaayaan jedha. Qodaa kana lamaan irraa tokko filadhu jeniin. Imtihaanaa beeki fatanaa jajjabduu beeki. Qodaa kanarraa kanuma feete fudhadhu jedha. Nabi maal jedhan sallallahu alaihi wasallam edaa qodaan kun tokko khamrii qaba tokko immoo aanan qaba. Nabii yeroo duraan beeyne qodaa kanarraa tokko filadhu jedhan ka aananii sanii fudhadhe jedhan. Jibriil maal naan jee jee Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhtarta alfitra fixraa filattee uumama rabbii jechuudha. Aanan namtolcheedhaami bar. Khamriin bar namtolchee bar. Ni beektaa? Khamruma wanni jedhan duniyaa irratti namaat tolchaa beeka. Aanan namaat tolchaa? Aanan uumama fixraa. Ikhtarta alfixraa jedhu. Silaa odoo rabbi si kaasee khamrii san filatte ummanni kee akka jiru jallate naan jee jedhe. Silaa tokko najaa siin bahu. Ammoo rabbumaa si qajeelchee uumaa rabbii filatte jedhe. Achirraahi nabi sallallahu alaihi wasallam Jibriil nabi fuudhee imala gara samii eegalan. Imala gara samii imalti tuni haqiiqatti yoggaa haasawan laaftuma samii dachii jidduun amata 500 tatti aantu fi taan jidduun amata 500 taani fi taan jidduun amata 500 akkuma 500 nuti lakkoofnu kanattu yoo tahe waan hedduu ulfaataa ture ammas lafarra deemuu fi samirra bararuulleen oduma jiruu samii ol bahuun ammoo waan ulfaataa ture. Kana achirraa wajji deemnee Jibriil hoggaa samii duraa dhufe hayyama seensaa gaafate jenna. Samiin waan namni amma faranjiin tokko akkanumas samii ol seenuu hin beeku. Jibriiluu seenuu hin dandeenye Nabi Muhammaduu hin dandeenye sallallahu alaihi wasallam. Samiin hulaa mataa ofii qabdi. Namni hawaa kana keessa deddeemee kara ji'aa kana ol baanee dhufne yoo jee umaati himi maalee shaajuu akkana wakkanaami gara samii kana ol bahee yoo jee manaa maa beeku. Samiin tiifamtuudha. Shayxaanur rajiim dhiisi namumti nagayaatu dhaquu hin danda'u. Shayxaanur rajiim dhiisi bira. Samii nurraa banaa je'ee hayyama gaafate jechuudha. Eenyu jedhanii. Maannoo hin jedhanii yoggaa namni miskiina masii gala. Eenyu boo? Jibriili jee. Ati amma eenyu yoggaa siin jedhan maal jetta hulaa namarra godhamtu? Ana jette. Anaan kun eenyu anaan ati eenyu? Dheeratee wanni kun amma dubbii dheeressitee barate. Ana Maammadi yoo jette maamma akkamuma siin jedhan malee dubbiin gabaaba karaa seente. Ana yoo jette amma anaan kun eenyu? Ana an Jibriili jee. Eenyu jennaan Jibriiluma jeen. Eenyu si wajji jira jedhaniin. Maaliif gaafiin tun dhufuu dandeesse? Eenyu si wajji jira jedhaniin. Na wajji Muhammadii jiraa jedhe. Sallallahu alaihi wasallam. Warri ganda garaadaa salawaatan godhuumi? Maal isinii godha? Dhiisaa sirra. Kana hookanaa. Yoo salawaata dhiiftan waan argattan isin himu irra bakhiila namaa taatan. Asii galee eenyu si wajji jira? Muhammadiin na wajji jira. Maaliif eenyu si wajji jira? Jibriil dur samii tana keessa gara fedhe olii gad deema hayyaman gaafata. Halaqaa maal jedhaniin ajajaa guddaa malaayikaa yoo jedhan sayyidul malaayikaa yoo jedhan Jibriili dur. Samii tana keessa deemuuf hayyama hin gaafatu. Har'a immoo kallattiin dhufee hayyama gaafatu nama akka inni ta'u san ta'uu hin dandeenye wajji jira jechuudha. Akkaataa kaayamerra yoo deeme malee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka Jibriil sanitti waliin asirraa jarri hayyama gaafatu kana nama eenyu si wajji jira jedhanii Muhammadiin na wajji jira. Itti ergame itti ergame yaaminaa godhameefi afeerrii amma sii galaalaa shoo. Eega nam tokko asiin bilaash ol hin deemu. Afeeramee jira afeerri godhameefi waraqaan afeerraa ni jirti yoo fedhee miskiin amma sii galaa ni afeerame ee ni afeerame. Hulaa nurraa bananii hoggaa hulaa ol seennu samii duraa aadamii taa'a jee abbaa keenya aadam. Aadam abul bashar jedhanii hunoo aadamii taa'u jira. Aadam taa'u kuni aadamii wajji wal baraa jedhan inni jiru. Irra salaammadhe marhaban bil ibni saalihi wan nabiyyi saalih jee Aadam. Ishoo anaa dhufu yaa nabiyyii gaarii ilma kiyya gaarii jedhan ilmi ilmi walii lamaa beeku. Ilma kiyya gaarii yaa nabiyyii rabbii gaarii baga nagaan dhufte anaa dhufu je'e jibri wanni Aadam. Aadam wayita akkana jee Aadam bira dabarree Samii lamaanii dhayne jee ammas. Dubbiin akkanuma deemtii beeku. Masii galee bira dabarree hoggaa Aadam bira kunne samii lammaffaa dhayne samii lammaffaa wayita dhaynus hayyamni kanumaa deema. Eenyu? Jibriil. Eenyu si wajji jira? Muhammad. Yaaminaa godhameefi? Ee. Samii tana hoggaa nurraa banan Iisaa fi Yahyaan arge jee samii lamaanii Nabi sallallahu alaihi wasallam. Zaatuma isaaniitii beeku. Suuraa mi? Footoo Iisatiini. Iisuma. Eessan Iisan achi dhaqe? Eessan Yahyaan dhaqe? Jarri kun Yahyaan du'ee hin jiru? Aadam du'ee hin jiru? Maal jettan? Du'ee moo hin duune Aadam? Du'ee jira. Abbaan Aadam, abbaan keenya Aadam du'ee jiraa bee? Akkami achi dhaqe? Eenyutu ajjeese? Eenyu ajjeeseen jee? Kanuma ajjeese santu achi geesse tokko. Amma sii galee karaa gabaabaa amma dubbii ga'ee bara aqlii olii gad of hin cinqin tokko. Ajjeese eenyu? Kanuma ajjeese santu achi geesse tokko. Zaatumaan kaayame ammas jarri. Suuraadhaa miti khiyaala manaamaa miti. Iisaa fi Yahyaan samii tana keessa jiran. Isaanis farahabaa bi na simatan jedhu. Marhaban bil akhi saalih wan nabiyyi saalih jedhu. Wada'aa lii bi khayrin du'aayii naa godhan. Rabbi si haa qunnamsiisu. Ishoo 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 anaa dhufu anaa dhufu jedhan duuba. Malaayikaan histiin qabu beek malaayikaan kabii ambiyaan kabiiraa mi beek. Miskiina wallahi. Miskiina. Ambiyaan kabiiraa mi beek. Walii galee nama duniyaa kanaa mi nama walii quudhinee mi gammadan gammadan sarara nabiyyootaa keessa inni seenuun kun arra yaaminni godhee simatamee asiin ol deemuu kan gammadanii du'aayii naa godhan achirra dabarree samii sadaffaa dha'e gaafin tama duraati samii sadaffaa yoggaa dhaynu Yuusufii ta'a jee nabi sallallahu kuni haadhaa Yuusuf Jibriil wajjirame kuni Yuusufii wajji wal baraa jee Yuusuf narra salaammatee marhabaa naan je'ee du'aayii naa godhee obboleessa kiyya gaarii baga nagaan dhufte samii afraffaa darba dabranii samii afraffaa hoggaa nuu banan eenyuun arge jee samii afraffaa keessatti Idriisii jira jedhu. Idriis kunis akkuma san je'een gara samii shanaffaa dabran nabi sallallahu alaihi wasallam gaafin tanuma duraati samii shanaffaa keessa haaruuniin dhufan. Wanni ambiyaan juwwama tokko marhaban bil akhi saalihi wan nabiyyi saalihi fada'aa lii bi khayrin khayri rabbi si haa qunnamu du'aayii godhaniif. Samii jahaffaa dhaqanii Nabi sallallahu aleyhi wa sallam gaafin tanuma dur samii jahaffaa keessa Nabi Muusaa jira aleyhi salaam. Nabi Muusaa irratti wal baranii Walit salaammatanii Nabi sallallahu alaihi wasallam samii torbaffaa dhaqanii Nabi Ibraahim argan duba. Ibraahim Beeytal Ma'muuritti irkatee taa'u. Bare manaamaami zaahiruma ka irkatee taa'u Nabi Ibraahim achitti arge jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beeytal Ma'muur jedhaniin. Beeytal Ma'muur kun samii keessa jira. Malaaykaa 70,000tu guyyatti seena jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam mana kana. 70,000 kun carraan inni qabu guyyuma tokkicha kana ganaa deebi'uu hin danda'u hanga qiyaamatti. Quba afran kana samuma rabbii tana bakka quba afurii lafa hanga quba afurii bal'attu arguu hin dandeessu jedha. Malaayikaa kanaatu mana kana ziyaaran guyyatti achi bira dabree nabi sidratul muntahaa dhaqee sidratul muntahaa Gachi ga'ee Jibriil hafee biraa jedhanii bal'oo qaranii turan. Dhugaa bakka san ga'ee Jibriil biraa hafee nabiin kophaa deemee dhaqee rabbi biraa nuun jedhan toohiinni gaa toohiidaa beeke. Jibriil illee an kiyya daangaan asii Muhammadoo asii achi gaa akka rabbi si baasetti deemi an as biran dabru jechuudha. Muntahaa jechuun ma'anan bar daan bakka namni malaayikumti fedhee asii ol deemu bakka itti daangeffamu jechuudha. Nabi sallallahu alaihi wasallam darajaa nam tokkoon dhaqqabin bakka kana bira dabran. Rabbi isaanii hoggaa bakka kana gahan achi booda maaltu argame? Rabbiin Nabi Muhammad dubbise sallallahu alaihi wasallam. Argee fi hin agarree, ijaan argee fi ijaan hin agarree sana achuma ofirraa bira dabri. Rabbiin nabitti dubbate. Akkuma nabi Muusaa dubbise nabi Muhammad dubbise sallallahu alaihi wasallam. Salaata 50 halkanii fi guyyaa keessatti salaata 50 kana fudhadhu gali jangaa imalti. Amma laqad ra'aa min aayaati rabbihil kubraa waan laalamuu qabu daaw'atamuu qabu hunda waan dandeetti hattaa jannata wannaar ibiddaa fi jannatallee argan nabi sallallahu alaihi wasallam. Waan qur'aana keessatti nu himan kana ijaan dhaqanii argan. Maaliif? Rabbiin Nabi Ibraahiim alayhi salaam wakadhalika nurii Ibraahiima malakuuta samaawaati wal ardi waliyakuuna minal muuqiniinii beek. Namni waa barsiisu waan dubbisee fi waan ijaan arge tokko wanni dubbisanii fi ta ijaan argan tokkoomi. Waan Qur'aana irratti nurra qara'u kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ija ofiitiin argan. Hatta aljannata wannaara jedha. Ibidda jannat jannataa fi ibiddallee arge jedha. Salaata 50 halkanii guyyaa irra fardii godhee nabiin gaggara galanii amma gama deebi'uudha of duuba nabi Muusarra yoggaa dhufan maaliin deebite jee Muusaan Muusaan ni beeka. Maaliif namni guyyaa akkanaa kana dhufe harka qullaan galu wayiin gala. Amma sii galee bakki tun bakka harka qullaa irraa galanii miti. Dirqama wahiitiin galan mee maal maaliin deebite jennaan salaata 50 halkanii guyyaatti salaata 50 rabbi narratti dirqama godhe naa fi ummata kiyya gad deebi gara rabbii keetii deebi haa sirraa ir'isuu jechuuf carraan ir'isuu ni jiraata. Namni beeki waa beekuun hedduu gaarii beeku. Amrii rabbiitii eega fuune kalaas jechuudha moo dhiiroo waa rahmanni wayii ni jiraa kana nabi Muusaan nabi Muhammad hime sallallahu alaihi wasallam. Ol deebi'i firraa ir'isiisii jedhe.